الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. هذا كتاب، إنه كتاب شيخ إمام البربهاري، كتاب إمام البربهاري شرح السنة kan jedhamu jechuun kalee bakka irra dhaabne. أما من ينكر هذا bakka jiru وهذه الأسماء yen وهذه الأسماء، إيمان jechuu fi sunna jechuu fi توحيد jechuu fi كتاب الشريعة jechuun كتاب التوحيد، كتاب الشريعة، شرح السنة، السنة، wanni jedhamu kun maqaa kitaaban aqiidaati. Waan asirra dubbatamu kana hundaahu namni aqiidaadhaan naannessa jiru qabaachuun dirqama isaati. Kitaabanuma manni dubbatu waan ani tokkichaa Laalakaa'ii qofaan barbaadee dhabe malee, Laalakaa'ii شرح السنة للالكائي kan jenneen sana asirra ni jiraame. شرح أصول اعتقاد أهل السنة والجماعة للالكائي kan jedhamu waan hin ta'in guutuu isaanii hin qabu. Keessa gadi ilaalanii hubatanii wanni tun waan jabduudha. Kanaaf وهذه الأسماء كلها، maqooleen tun hundinuu لا اختلاف بينها، garaagarumsa hin qabu. السنة hogguu jaamees maquma kitaaba aqiidaati. كتاب الشريعة hogguu jaamees maquma kitaaba aqiidaati. كتاب الإيمان hogguu jees waa'een iimaanaa wama aqiidaati. وتسمى العقيدة، عقيدة اسنيام توحيد مغنان عقيدة جان. وهو إساتو ما يعتقده القلب، وان قلبي نما يادوان تيف جيتشا. عقيدة قاماني مسموداني ويدين به، وان دين قدتي نمن الرجراتو جيتشو عقيدة جيتشون. ويجزم به، وان جل مري جراتشو قبو شكين تاتو ما عقيدان. عقيدة خيس شكين انجر، ammas aqiidaa yaadaan hin taatu. Namni gariin yaadaan akkana ta'uun dhabduttis ni taatiidha yaada. Aqiidaan ijtihaadaa warra jiru jira. Aqiidaan ijtihaada hin taatu, waan nabirraa dhufe malee, waan rabbirraa dhufe malee، صلى الله عليه وسلم، waan rasuularraa arkame malee. Kanaafuu haayya فلا اختلاف بينهم، وهذه الأسماء كلها لا اختلاف بينها، maqoolee tana faallaan isii jidduu hin jiru. فهي أسماء متعددة، maqaalee adda addaati، لشيء واحد، woma takkaaf. Haamtuu jan, maacidii jan takkumaami, baaldii jan, sankeelloo jan takkumaami, akkana jechuu. فهذه من المترادفات، maqaa lafziinsii wal faana hordoftuu taaterraa jechuu. Waan jechisaa wal faana hordofu, ka maanaan isaa takkaa, kan jechisaa jecha adda addaa. Amma nama kanaan insaana jedhaniin, bashara jedhaniin, khalqii summa jedhaniin, akkana jechuu. ولا مشاحة، walin rakkisuun hin jiru، في الأسماء، maqaadhaaf jecha، إذا علم المراد، oggaa muraada beeke. فليس هذا من الاختلاف، maqaan adda ta'uun tuni ikhtilaafan je'amu jechuu. Maqaan adda ta'uun ikhtilaafan je'amtu. وإنما هذا من الاصطلاح، akkaataa isxilaahaati kun kan irratti akkana haa taatu jedhanii irra walii galamee jiru. وكل اصطلاح له وجه، isxilaahni hundinuu wanni namni irra walii gale karaa akkaataa irra namni walii gale san qaba. فلا اختلاف بينهم في ذلك، waldhabbiin hin jirtu jee. Tawxiida yoo jettees tawxiidum, aqiida jettees aqiidum, sunna ogguu jettees sunnu aqiiduma, bakka tokkuma keessisii. Akkuma salafiyya, ahlus sunna, ahlul asari, ahlul hadiisi jechuudhaati, garaagarumsa takka hin qabdu. طيب, waa takka rakkoo takka hin qabdu jechuudha. Salafiyya jettee fi ahlus sunna jetteen اسم لمسمى واحد، maqaa waan takkaati, waa takka garaagarumsa hin qabdu. Haaya, akkanuma jechuu kunis. وإن اختلفت الألفاظ، yoo lafzi illee wal dhabde، والمعنى واحد، keessa tokkuma maanaan siiti. أما من ينكر هذا، ammoo warri toohiida inkaaru، ويقول. Al-Aqiida wat-Tawhiid, Aqiidaan je'an, tawhiidni namni odeessu kun isxilaahun laysa alayhi daliilun, isxilaaha daliila hin qabne, walaysa huwa mawjuudan fil Qur'aani, Qur'aana keessa hin jiru, walaa fis sunnati, hadiisa keessa hin jiru, bihaazal ismi tawhiidaani. Akkamitti hin jirre? Nabiin Rabbi sallallahu alayhi wasallami gaafa hajjii dhufu kunoo fa ahalla bit-tawhiid hin jenne? Fa ahalla bit-tawhiidi, tawhiida hidhate ja'a hajjumaawu. Hajjummaanuu tawhiida. Fa ahalla bit-tawhiidi ja'ame? Haay, akkamitti hin jirre? Walaa fi sunnaa keessa hin jiru. Fa haazaa tashkiikun, kun nama shakkisiisuudha, linnaas. Yuriiduuna bihi, isaan ni fedhan jee warri akkana godhate kun, an yajtassuu, hudduun buqqaasanii darbuu. Haazihil aqiidata, aqiidaa tana hudduun buqqaasanii darbuu barbaadan jee, tanaaf akkana godhatanii. Fajaa'uu bihaazal kalaami, tanaaf kalaama kanaan dhufan jee, min ajli allaa yumayyiza beynal firaqi, akka gargar baasee namni hin beeyneef, beynal firaqi daallati, jidduu firqaa jalloo, wal firaqil mustaqiimati, firqaa qaceeltuu fi firqaa jalloo akka addaan hin baafneefi jee warra yaa'u jee. Haazaa huwa alladhii ghaazahum, kana wanni isaan aarsee garaa belbelchu jiru jee. Wa min ajli allaa yuradda alaa ahlil baaxili, akka warra baaxilaa irratti hin deebifamneef jecha jee. Laal. Wa min ajli allaa yuradda alaa ahlil baaxili, akka warri baaxilaa irra raddiin hin godhamne. Maaliif waan shari'aan hin jenne dubbatte? Maaliif waan shari'aan hin jenne gandatti kaafte? Maaliif waan shari'aan hin jenne ganda dalaysiifte? Akka je'amee isaanirratti raddiin hin godhamneef jecha Aqiidaa fi tawhiida kana firraa mataa keessa khulucaa oolan jee ganamaa galgala. Haazaa qasdul muta'allimiina minhum jee. Kuni qasdii warra barattoota isaaniiti jee. Muta'allimtoonni, muta'allimiina minhum, warra isaanirraa gartee barattoonni isaanii akkana ja'aa jee. Warri isaan waan kana qabsiisan. Warri jarri waan kana qabsiise warra akkana godhatu je'e. Tawhiida jechuun tawhiidaa fi aqiidaa wanni je'an tun nama facaafti. Aboo khilaafa hin dandeenyu warra ji'u jira bar. Mee aqiidaan akkamiin nama facaafti, nama wali qabdi? Tawhiinni aqiidaan walin nama qabdi malee cufaan wajjin koottaa tokko ta'a qofa hin jettu, haa jinnii fi jaan gaa waluma guuranii darsaa dabbuqa walitti tumaa hin jettu garuu. Aqiidaan sahiihaa. Ee Ammal hamaju jedha Sheekh Saalil Fawzaaniin. Ammal hamaju jee. Ammoo hamaju lamaj. Hamaju lamaj jechuu dhageessanii? Hamaju lamaj kun boombii udaan guurtu jedhanii hin dhageenye? Ahee. Arru'aa'u minan naasi jedhaniin. Gowwaa namarraa ta'e, laa nizaama lahu, warra tartiiba hin qabne. Kanaatu ammal hamaju, ammoo gowwooleen, ammal hamaju, ammoo alhunqaa warru'aa'u dayyuusni, ammal hamaju, ammoo gowwooleen, warru'aa'u dayyuusni, allaziina ya'akhuzuuna, warri jala deemaniituma wali guuran, min mazaabilil afkaari, dikee sammuu isaaniitiin jarri yaade tana warri wali guuru jee jala yaa'ee, fahum yuraddiduuna haazil aqwaala, wama isaan je'an tana jala deddeebisaa yaa'an jee. Laal. Amma alhamaju, ammoo gowwooleen, warru'aa'u dayyuusni, allaziina ya'akhuzuuna, warra qabatan jala yaa'anii, min mazaabili, dikeelee, al afkaari, ilaalcha isaanii, ilaalcha waan isaan je'anii san dikeen lakkaawamti laa. Kana fahum yuraddiduuna haazihil aqwaala istilaahun laysa alayhi daliilun, aqiidaan daliila hin qabdu, tawhiida ammaarree jedhan nama facaafti, waan nama tokko godhaa feena nuti, tokkummaadha barbaanna nuti jedhan jee. Kanaa jee boo. طيب فهم يرددون هذه الأقوال كما في بعض الصحف، Akka kunoo agartanuu, fii ba'd kama istaqarra, akka sabatetti, fii ba'di suhufi, garii gaazixaa, waan gaazixaa jedhanii majallaa, garii majallaa keessatti jeeboo ganamuu waa barreessanii gad lakkisan majallaa fi miidiyaa fi waan adda addaatiin. Falaa yajuuzu iltifaatu, millachuun hin barbaachisu, ilaa haazii tashkiikaati, yoraa waan shakkii tanaatti. Wa ilaa haazihil umuuri, gara amrii tanaa achi millachuun hin barbaachisu, hin millatinaadha jedha bar. Wa haazaa shay'un darajat alayhi al-ummatu, toohinni, aqiidaan, sunnaan nabii kun, shay'un darajat alayhi al-ummatu, waan ummanni irra baatee ila ammaan tanaa jirtu. Eessatti hafuu dandayama jee? Darajat alayhi, egaa boo kan isarra baatee jirti, al-ummatu, ummanni irra baatee jirtu qabatteeti kan seentee jirtu. Wahtammuu bihi, ganamaa galgalatti yaadda'u jirani dur irraa kaasaniiti. Tamyiizan beeyna alhaqqi wal baaxili, jidduu haqaatii fi baaxilaa adda baasuuf jecha, wa beeyna alhudaa, qaceelloo fi waddalaali, jallina adda baasuuf jecha laffa'u jira ulamaa'iin gurguddaani dur irraa kaasanii ilaa arraatti. Walaakinna ulaa'ika almushakkikuuna, ammoo haa ta'u ulaa'ika almushakkikuuna, warri nama shakkisiisu sun, lahum qasdun fi haazaa, amileedha qaban jeech nama shakkisiisuu kana keessatti. Lahum qasdun fi haadha tashkiiki, nama shakkisiisuu kana keessatti amileedha qabanii jee. Agartee, hum yuriiduuna, isaan ni fedhan, an yadmaju nnaasa, nama laaquu, an yadmajuu, laaquudha fedhan jee, annaasa, nama walin laaqanii cufti namarra laaquudha fedhan jee. Walaa yakuunu hunaaka faariqun, akka ta'u hin barbaadan jee garaagarummaan, beyna mulhidin, jidduu warra ilhaadaa ka Rabbitti hin amanneetii fi wa zindiiqin, jidduu zindiiqaa nama sharrii shari'aadhaaf gara qabatee taa'uutii fi wa mustaqiimin, nama qaceelaa adda baasuu hin barbaadan jee, walumatti too'uudha. Wa mubtadi'in, jidduu warra bid'aatiis adda baasuu hin barbaadan jee. Wa innamaa yubquuna, isaan hambisuudha fedhan jee, ee yuriiduuna an yubquu jechuudha. Wa innamaa yabquuna, isa yabqawna, isaan hambisuudha fedhan jee, taata mazallati ismil islaami, gaaddisa maqaa islaamaa jalan namayyuu, gaaddisuma maqaa islaamaa kana jala namayyuu tattaa'uudha fedhanii jee. Gaaddisa maqaa islaamaa qofa kana jala la akkasii miti. Zindiiqa jechuun man yubxinul kufra wa yuzhirul islaama jedhan. Nama sharrii kufrii gara qabatee islaamummaa mul'isuun zindiiqa jedhaniin. Mubtadiin immoo firqaa warra bid'aati. Wa innamaa yabquuna, isaan hafuudha fedhan je, tahta mazallati ismi islaam, laal, sharaa maqaa islaamaa kana jala, gaaddisa islaamaa kana jala tattaa'uu fedhan je. Hundinuu namaatu achi jala dhufe, yoon muslim, nuti maqaan keenya muslima jedhan. Maqaan muslima ee dhugaadha, dhuguma nuti Rabbiin huwa sammaakumul muslimiin, Rabbiin muslimtoota je'een nu yaame jedhan. Ee, muslimtoota je'een nu yaame, sirriidha, tana khilaafni hin jiru. Garuu muslimtoota jedhamee yogguu yaamame, shi'aan innaan nuti huwa sammaakumul muslimiinaadha, khawaarijaan sammaakumul muslimiinaadha, kulliin firaq daallaadha muslimuunaadha, nuti muslimiina muslima. Ee, dhugaadha. Hogguunii fi akka kuffaaraan laalte, kuffaara irraa nuti muslimiina walii galattuu, firqaa jalloo fi diriirtuu jii walumaanuu muslimiina. Firqaa akka kuffaaraatti hogguu laalte, kaafiraa fi nuti dhugaa nuti muslimiina guutumatti, firqaa jalloo fi darsaa dabbuqaa wajji walitti. Walaakin muslimiina kana ergamaan sallallahu alaihi wasallami isin bakka 73 adda ba'u teessan jee, tana keessaa firqaa naajiyaadhaa jiraa jee. Dilli kun maqaa muslimtootaa wali qabna, nuti addaan kophaarraa fooyamuu hin qabnu ree jara kanarra? Ee kaa, rasuulli sallallahu alaihi wasallam yan naajiyatu jeeni. Ee, tun naajiyaadha jeen, firqatun naajiyaa rasuulaan nu baase sallallahu alaihi wasallam. Ahlusunnati wal jamaa, ee karaan ahlusunnati wal jamaa jedhanii irraa as ba'uu qabnu akkana laa. Maqaa Rabbiin nuu baase dhiifnee ka biroo maa barbaannaan? Akkanaa bare. Wasammaakumul muslimiina, muslimtoota isiniin jee Rabbiin. Ka isiniin jee kana dhiifte kanaas nabiyyiin nuun jee haa nabiyyii fi Rabbiin wal khilaafa hennaa jeetu jeeni. Axxaa'ifatul mansuura laa tazaalu xaa'ifatun jeeni rasuulaan nuu baase kanaas. Egaa sallallahu alaihi wasallami al-sunnati wal jamaa'aan, egaa boo maqaa ittifaaqa ulamaa'ii islaamaati kunis. Wasalafiyyaa kazalik, quraanaatu irra jira kana. Wasaabiquuna alawwaluun ay saalifuun, salaftoonni duraa, min almuhaajiriina wal ansaari, muhaajira ansaara irraa, wallaziina ittaba'uu, warri isaan hordofe salafiyyoota jechuu. Rakkoo takkaa hun qabu. Aboo akkasitti majallaa Islaamaa liajli tawhiidil muslimiina jallaan maqaa gaaddisa Islaamaa jala jiraachuu qaba. Gaaddisa maqaa Islaamaa. Maaliif jennaan liajli tawahhudil muslimiina Islaama kana tokko godhuudhaaf jedhan bizacmihim ay alaa zacmihim akka jecha isaaniitti akkana. Fanaquulu lahum ja'a bar Saalil Fawzaaniin jara kana ni jennaanii. Al-muslimuuna, Muslimtoonni isin jettan kun, yaa jammaa Islaamaa, laa yatawahhaduuna, akkanuma lafaa kaanii tokko ta'uu hin danda'anii, alaa aqiidatin sahihatin, illaa alaa aqiidatin sahihatin, yoo aqiidaa sahihaa irratti ta'e malee tokko ta'uu ni danda'a namni? Atis Ahbaash qabatteetuma. Na fayyadaa jechuu yaada dhufteetuma tokko jettee teesse. Kawaarijichinis dhufeetuma warri Abu Bakrii fi Umariinis kaafiraa yaadu asumas bira tatta'a. Mee ati qaamumaan tokko ta'uu jirta moo keessaan tokko ta'uu jirta? Haadha tawhiidul abdaan jedhanii tawhiidul abdaan jechuun qaama namaa tokko godhuu walitti fidanii. Tawhiidul adyaani malee diiniin namni tokko ta'uudhaan sharti malee laa tawhiidal abdaani qaamaan namni tokko ta'uudhaan miti jechuudha. Qaamaan tokko ta'uu faayidaa maaltu keessa jira? Keessa hin jiru qaamaan wal tokko ta'uudha. Azza'mu qawlu yuxlaqu alal haqqi wa alal baaxili jedhaniin. Jecha baaxila irrattis ni dubbatama, takka takka haqa irrattis ni dubbatama. Wa aksaru maa yuxlaqu alal baaxili jedhan. Irra hedduu baaxila irratti dubbatama. Alaa za'amim akka jecha isaanii ka baaxilaa sanitti jechuu bara. Isaaniitu isaan akka haqaa yaadanii jechuu jiranii jechi isaanii sun baaxila. Kanaafuu al-aqiidatu allatii al-aqiidati allatii jama'ati sahaabata aqiidaa sahaabaa wali qabdee tokko goote san Salmaan al-Faarisii, Bilaal, Suhayb jara kana hunda warra gugurraachaa fi warra adii fi diimaa kana takka goote san sanii takka nama godha malee hin dandeemtuu takka ta'uun. Wakaanuu mutafarriqiina sahaabonni gaafa duraa diin adda addaa irra adda faffaca'aniin turanii nama waan adda addaa gabbaranii. As dhufteeti as guuree tokko godhe. Tawhiida kanaa fi aqiidaa sahiihaa tokko godhee mire arraas akkasitti yoo tokko hin taane darsaa dabbuuqa wali qabnee tokko ta'uu jechuun hin dandeemtu. Saalil Fawzaani akkana jechuun jira. طيب وكانوا متفرقين كما قال الله تعالى كرب جي واذكروا نعمة الله يا مؤمن توتا نعمة ربي يادد عليكم تيسن الرتات إذ كنتم أعداء gaafa jaahiliyyaa keessatti xilaata walii taatan. Laal gaafa diin hin qabne namni xilaata waliiti. Fa'allafa bayna quluubikum islaamummaadhaan isin walitti tolche qalbii teessan. Almutashattitati gara faffacaatuu haa taate san jechuu. Mallazii jama'a bayna sahaabati maaltu sahabaa jidduu wali qabe? Min alfurqati adda baba'uu irraa walitti tokko maaltu godhe? Wattanaahuri wal wareeguu irraa maaltu nagaya godhe? Illaa haazihil aqiidatu allatii ma'naa laa ilaaha illallah Muhammadu rasuulullah takkittii tana malee wanni tokko godhe hin jirtu kaa. Wattanaahurii wal wareeguu jechuudha. Falaa yajma'u nnaasa wanni waliin nama qabaa hin jiru illal aqiidatu sahihatu aqiidaa takkittii sahihaa tana malee. Namni walitti sii dhufuu hin danda'u. Wa amma an yakuunu mukhtalafiin ammoo garagara yaa'aadha fi i'tiqaadihim aqiidaa isaanii keessatti falan yajtami'uu abadan zalaalam walitti isin hin qabaman jeemoo. Warri cufa fuunee walitti dirqin gooneetu tokkummaa tokkummaa tokkuma taha tokkuma taha jedhan lallabaa ooltan jee. Walitti tokko ta'uun dura aqiidaan namaa tokko ta'uudha malee darsaa dabbuuqa walitti qabnee tokko taanaa jechuun hin dandeemtu. Amma al-ikhtilaafu fil masaa'il al-fiqhiyyati ammoo wal dhabbeen masaalaa fiqiidhaa ta amalaa keessatti ta hojiidhaa keessatti al-ijtihaadiyyati ta ijtihaadaa allatii yahtamilu ad-daliil tan daliilli siidhaa tanaafis maltu saniifis malu keessa wal dhabuun. Fakkeenyaaf namni tokko witriin sunnaadha jedha. Kuun lakki witriin waajibaa jedha. Dhiqanni guyyaa jum'aa sunnaadha jedha. Kuun lakki waajibaa jedha. Iiddi waajiba jedha. Kuun lakki sunnaa jabduudha sunnatu mu'akkadaa jedha. Ta akkanaa tuni. Wal dhabiinsa hin ja'amtu je. Cufaawuu daliilaatutu itti jira, daliila gargaaru. Tuni ahkaama gartee amaliyyaa keessa wal dhabuudha ja'amti malee ikhtilaafatti laalamtu. Laa yu'assiru, kun asxaa namatti hin fidu. Walaa yuhdisu furqatan, jaartii harkaan tuqachuu wudu'a ni diidi hin diidu. Kana durattis jechuutti hin jiranii wanti hundi. Tun firqaa namatti hin fiddu je. Tun firqaa nama firqaa naman gootu je, gargar naman baaftu je. Anuma asii shayni tokko akkana jechu jiru kun ni diidiiti wudu'adhaa je'an. Kunis seetuma lakkii waa isii diidu hin jirtu, nabiinuun Aashaa dhungatee jira amma je'an. Kun owlaa mastumin nisaa quraana yoo dhalaa tuyxan jee namni illaa dhaqe wudu'achuu qaba je'an. Numa jirtii miree kana namu kun khilaafa adda nama farraquu miti. Khilaafni jabaan ka aqiidaa keessaati bo. Walaa cadaawata, xilaatummaan sabachiisu. Li'anna haazaa ijtihaadun saa'ighun, kuni ijtihaada baqqa'aa ta'e. Laakinnal ikhtilaafa fil aqiidati, aqiidaa keessa wal dhabuun ghayru saa'ighin, abadan hin baqqa'u. Walaa yajtami'u alayhil mukhtalifuuna, warri wal dhabees isii irratti tokko tahee wajji yaa'uu numa dandayaa jalaa gale yoo aqiidaa irra wal didde. Namni aqiidaa irra wal dide gubbaadhaan tokko tahee wajji yaa'uu hin danda'u. Laal abadan zalaalam laa yajtamii walitti hin qabumamu almukhtalifuuna warri wal dhabe fil aqiidati aqiidaa keessatti maa haawala hamma fedhellee haa barbaadu man haawala warri barbaadu li'annahu yuriidu isaaf fedha waan ta'eef an yajma'a bayna almutadaaddaati faallaa lama walitti qabu diddii lama walitti hin qabamtu. Diddiin lama jechuun halkanii fi guyyaa wal qabuu ni dandeessaa? Yeroon halkanii tanuma halkanii, yeroon guyyaa faallaadha, takkaa inni jiraachuu takkaa sun jiraachuu lamaan tan. Kun lamaan diddiidha, hojii taa'uu hin danda'u. Kanaafuu kana jechuudha boo. Walaa yumkinu al-jam'u wali qabuun hin ta'u bayna al-mutadaaddaati jidduu waan wal diduu. Wal mutanaaqidaati jidduu waan wal diiguu. Tun dhuftu taan diiddi, eessaan wajji deemuu dandeessi? Egaa boo warri tokko tokko iyyuu darsaa dabbuuqa walitti qabuu barbaadu. Lakkii, tokkummaan shari'aa fi aqiidaa sahihaa irratti warri iyyuu isa kana ofirraa achi dhiibaami eessaan walitti deemti ree? Deemuu hin dandeessu kaaboo akkanatti wal diddi dubbiini. Tayyib. Fa-izaa kaanuu yuriiduuna wahdatal muslimiin hogguu tokkummaa islaamaa ka fedhan taate fa-aleeyhim dura isaanirratti haa ta'u, aleeyhim isaanirratti ta'uu qaba, an yusahhihul aqiidata aqiidaa sahiihuu tolchuu, awwalan dura, al-aqiidata allatii kaana ar-rusulu min awwalihim tan ergooleen jalqabarraa kaasanii ilaa aakhirihim hanga dhumaatti Aadamirraa kaatee ilaa Muhammadin sallallahu aleyhi wasallam irra turte san. Yahtammuuna bihaa, warra waan anbiyaan itti yaaddawan saniin yaaddawuu, wayabda'uuna bihaa, isiidhaan jammaruu, aleeyhim, isaanirratti, an yuwahhiduuhaa, isii tana tokko godhuudha awwalan jalqaba. Fa-izaa wahhadul aqiidata aqiidaa hoggu takka goote, ittahadatil ummatu sin dhibdu, qaamni nagayaa waliin tokko taa'aa jee boo. Ifumaaf tokko taa'aa jee namni. Haadhaa in kaanuu jaaddiina yoo ka dhugaa sirri jiraatan taate karaa guddaarra wasaadiqiina jaaddiina jedhan in kaanuu yoo tahan jaaddiina jaaddiina jechuun karaa bal'aa irratti jechuudha. Jaadda jechuun axxariiqul waasi jechuudha. Kitaaba feete keessa deemtu. Jaadda jechuun xariiqul waasi karaa bal'aa jechuudha. Salafiyyatul jaaddaa jedhan. Salafiyyatul jaaddaa jechuun salafiyyaa karaa bal'aa nabii irra jirtu jechuudha. Salafiyyatul jaaddaa dheeysaa jechuun hin jirtu. Haadda jechuun haadda yahuddu hiddatan gufufatuu jechuudha. Haaddaa jechuun nama gufufatu jechuudha. Jaaddaa Jaaddaa jechuun diriira bal'aa jechuudha. Jaaddaa axxariiqul a'zam allazii yajma'u kulla xariiq ka karaa xuruqi karaan cufti irra walitti deebi'uun jaaddaa jedhaniin. Karaa karaan hundi irra walitti deebi'uun jaaddaa jedhaniin. Suni lahu asbaab shattaa. Qad qaala. بعض العلماء هذا قبل أن يتبين الأمر، وبعد أن يتبين كلهم تراجع عنه. كان المشوشون يشوشون على العلماء فيما قبل. طوله طالبوا ويقولون هذا طلب maal jette? In kaanuu jaaddiina, yoo karaa sirrii irra jiraatan, musaadiqiina, yoo dhugaa dubbatan, fi da'watihim, yaamicha isaanii keessatti, ilaa wahdati sufuufi, koottaa tokko taanaa keessa yoo dhugaa taate. Laakin hum yaskharuuna, isaan qishna jiran jee. Man min allazii yatakallamu fil aqiidati, namicha aqiida dubbatu san, aqiidaa himu san irraa qishna jiranii jee. ويدعو إلى العقيدة السيئة، نمشي العقيدة السيئة يا مسلم راكش نجرن جي. ويقولون هذا يكفر الناس، أبو خنا ما كفر سيسا، ويبدون ما شوف غرتي وربدات جاءني، ويريد أن يفرق المسلمين، مسلم توت الدباباسو فدا، ويريد كذا كنا فدا، ويريد كذا، إلى آخر ما يقولون. أو في جيبوا أنسان جندلة. فنقول لهم، نجنان جي نتيس أهل السنة، لن تستطيعوا، بوندن ديسن، أن تجتمعوا المسلمين، إيه؟ أن تجمعوا المسلمين، مسلم توتا تقوغدو ولك أبو، على غير العقيدة السيئة، عقيدة سيئة خنتين الرد. إذ لو توحدت العقيدة، ودو عقيدان تكون متى، لاجتمعوا بسهولة الله فانتما نمني ولسيق أبا ماجي. مالف جنان هو الذي أيدك بنصري، gargaarsa sabbiitiin kasi jabeesse Allahaani، وبالمؤمنين، mu'mintootaan si jabeesse jee. Mu'mintoonni wal jabeessaa yegguni fi tokko ta'e aqiidaan isaanii. وألف بين قلوبهم، قلبي isaaniitis Rabbi wal taasisa. لو أنفقت ما في الأرض، odoo waan dachii tana jiraa guututti itti baafte، ما ألفت بين قلوبهم، jidduu qalbii isaanii walitti fiduu hin dandeessuu jee. Rabbumaan walitti fida malee hoggunii fi keessi tokko ta'e san. Aqiidaan odoo tokko taate jechuudha. ما ألفت بين قلوب ولكن الله ألف بينهم بالتوحيد. ربي توحيد kanaan tokko godhe. Warra Qoosii fi Khazraj adda babaanii amata 120 wal gatan, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam laa ilaaha illallahtti as yaamnaan hogguma tokko takka tahaniiti waliin deemanii jechuudha. Ta warra duraan wajji jiru kana addachi facaaftu maali jechuudha. Eeha ka alaala jiruu fiddee wali qabdi aqiidaan. Hoggu ta Nabii keenyaa san sallallahu alaihi wasallamii taate adda naman facaaftu jechuudha. ولكن الله ألف بينهم، ربي ولقبه، إنه عزيز، ربي جبادا، حكيم، أوجيسا جي. واذكروا نعمة الله، كانني ربي ياددا، إذ كنتم أعداء، ጊዜ duraa taatan walii xilaata، فألف بين قلوبكم، توحيد ربي قلبي keeysan tokko godhe، فأصبحتم، kan taatan، بنعمته، qananii Rabbii tanaan، إخوانا، obboleeyyan kataatanii jee. وكنتم على شفا حفرة من النار، kan afgaara boolla ibiddaarraa taate irra turtan. وكنتم قترتن على شفا حفرة، على شفا، afgaara، حفرة، boolla، من النار، ibiddaarraa taate jechuudha. شفا jechuun afgaara jechuudha, xarafa. حفرة، boolla، من النار، ibiddaarraa taate، فأنقذكم منها، keeysirraa isin baase. كذلك يبين الله لكم آياته، akkana Rabbiin aayata isaa isinii gargar baasa، لعلكم تهتدون، akka isin qaceeltaniif jechaa jee. Rabbiin olaanaa ta'e التي جاءت فلن يجمع الناس، nama tokkon godhuu jee، إلا العقيدة السيئة، عقيدة سيئة malee، التي جاءت بها الرسل، ergooleen dhufteen san، من أولهم إلى خاتمهم محمد، jalqabarraa hanga dhuma Nabi Muhammaditti صلى الله عليه وسلم. Rabbiin akka jee: وما أرسلنا من قبلك، sin duratti illee waan ergine من رسول، ergamaa tokkollee، إلا نوحي إليه، wahyiitti dabarsinu malee, karaan tokkuma gubbaarraa amma jalaatti، أنه لا إله إلا أنا فاعبدون، gabbaramaan haqaan jiru ana maleedhaan na gabbara jechuu malee. Tanaaf وقال تعالى: وإن هذه، isiin tun، أمتكم، millaa teeysanii, tawxiida baane، أمة واحدة، millaa takkitti haala taateenii jee. وأنا ربكم، anis Rabbii keeysanii، فاتقون، sodaadhaadhaa jee. Milluma takkittii tana eeynal malee. Millaa adda addaatii miti jechuudha. Maaliif jennaan li'anna diinal islaami diinal islaamiin diinu jamaa'atin diin toohida irratti tokko nama godhu. Laa diina tafarruqin ka gargar nama ciruu miti. Waqtilaafin ka wal dhabiinsaatii miti. Falaysa fiihi tafarruqun diin keessa adda babaasuun hin jirtu. Akkana jechuun wali guuraa sanii mi beekadhu ka warra toohidaa kana malee. Ka jam'aa wali guuruu sanii miti. Amaju lamaj wali guuruu sanii miti beeka dubbiin bakkatti nama adda bahuu qabdu. Falaysa fiihi tafarruqun gargar bahuun hin jirtu. Wa ahzaabun jamma jammaan wa ahzaabun gare gareen wa jamaa'aatun jamma jammaan wa jammiyyaatun mutafarriqatun. Qaala ta'aalaa walaa takuunuu jee Rabbiin hin ta'inaa. Kallaziina tafarraquu akka warra adda baba'ee waqtalafuu ifumaafuu wal dhabee. Falmaxluubu minal muslimiina muslimtoota irraa barbaadamaan an yakuunuu ummatan waahidatan wa alaa diinin waahidin wa manhajin waahidin kal bunyaanil marsuus intaha i'aanatu tawxiid. Wa fil aayatil ukhraa wa inna haazii aqiidaan tun ummatukum millaa teeysani ummatan waahidatan millaa takka haala taateen wa ana rabbukum anis Rabbii keeysani fa'buduuni na gabbaraa jee. Ummatiin ma'anaan ummat jam'aa irratti ni hiikama. Ummati jechuun jam'attis ni hiikama. Ummati jechuun imaamattis ni hiikama. Ummati jechuun millaa irrattis ni hiikama. Ee millaa ee kaa karaa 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 millaa irratti hiikama jechuun karaa karaa xariiqa toohidaa kanarra akka. Ummati jechuun millaa irrattis ni hiikama. Ummatu jechuun imaama irrattis. Inna Ibraahiima kaana ummatan qaanitan jeen. Ibraahim ummata jee. Ummatan jechuun ee imaaman jechuun imaama jechuun. Achitti imaama. Waa'ee gaafa Yuusufoo qaalicha ijoollee gaashiree teessee baate waddakara gurbaan gaashiree jiru ni yaadate jee ba'ada ummatin. Ba'ada zamanin jechuun eega zamana dheeraati yaadate jee. Ummatiniin zamana taate jetti. Laal. Ammaas deebitee wa inna haazii ummatukum jette millaadha sitti. Isiin tun ummatukum millaa keessani ummata maayidata millaa takkittii haala taateen jechuu asitti. Ummatiin akkana ma'anaa akkana qabdi jechuu ma'anaa afran tana. Eh? Ey millatukum jechuu. Wa ana rabbukum fa'buduuni jee. Achi olitti wa ana rabbukum fattaquuni jee. Suuratul Mu'minuuna keessatti wa inna haazii ummatukum millaan tun millaa takka anis Rabbii keessanii fattaquuni na eeggadhaa jee. Asitti immoo wa ana rabbukum an Rabbii keessanii fa'buduuni na gabbaraa jee. Wanni eeggatanii sunuu ibaadaa tanaan isa eeggatan ka. Bayaana waan achiiti. Kanaafuu lakki asitti wafil aayatil ukhraa inna haazii ummatukum ummatan waahida wa ana rabbukum fa'buduun. Kaan keessatti wa inna haazii ummatukum ummatan waahidatan wa ana rabbukum fattaquun. Akkanumaa mi? Waa takka hin jirane. Waan inni hin qaree baanta. Ani taaliiqaan asirra godhamee jira kitaaba biroo tokko irraa i'aanatu tawhiid sharii xahawiidhaa tokko sanarraa asirratti asirra jira saniin asirratti irraa sii dubbisee bar. Dabalataan. Kanaafuu laa yatawaahaduuna tokko hin tahan illaa alaa ibaadati rabbi waahidin gabbartii Rabbii tokkichaarran malee. Wahuwa Allaahu Allaha li'annahu huwa ar-rabbul haqqu isaan Rabbii haqaati wa ghayruhu baaxilun wanni biroo baaxilaa jee. Zaalika bi'anna Allaaha sun waani Rabbiin huwal haqqu haqqi taheef Rabbiin haqqi wa anna maa yad'uuna min duunihi wanni Rabbii gadi jala yayaa'an tun huwal baaxilu waan baaxila taateef wa anna Allaaha waani Allaahaan huwal aliyyu ol taheef al-kabiiru guddaa taheefi akkanatti isa bichaa gabbaruun barbaachisaa jedhan. Fahaazaa majaalu ay xariiqu kun karaa tawhiidil muslimiina takka godhuu muslimaati. In kaanuu saadiqiina yoo dhugaa taate falyusahihul aqiidata aqiidaa irratti haa xiyyeeffatu namuu. Aqiidaa qulqulleessuu irratti sahihu qulqulleessuu irratti haa xiyyeeffatu al aqiidata aqiidaa. Wayunfuu anhaa isiirraa dhabamsiisutti haa xiyyeeffatanii azzeeqa jallina. Waddakhiila waan irra seenu min ghayrihi min al-aqaa'idi aqiidaa biroo ta dhuftee irra seentu irraa eegu litakuuna akka taatuuf kamaa jaa'a bihaa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam akka nabi Muhammad dhufeenitti li'ajli anna al-muslimiina akka muslimtoonni hundinuu yatawahhaduuna alayhaa irratti tokko ta'aniif wa haadha huwa allazii araadahu salafu wanni salafni irraa barbaade hundi kan kal Barbahaarii akka Imaamul Barbahaarii abbaa kitaabticha kanaa. وغيره ka biroo kaa Imaamu Ahmad ibn Hanbal, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Muhammad ibn Abdul Wahhab, Hafizul Hakami, kulli ulamaa'ii gurguddoo والشافعي وإمام مالك وغيرهم. وهذه الكتب في بيان العقيدة الصحيحة. Kitaabban kunis ibsa aqiidaa sahihaatiif jiran. Lammaa hadasatil fitan, hogguma fitinaan dhuftee biyya guutte. Lammaa hadasat, hogguu dhufte, alfitanu, fitanaan hedduun, waliftiraaqaatu, gargar faca'uun, waddalaalaatu, jallinni hedduun, katabuu haazihil aqaa'ida, akka namni tokko deebi'ee waan hin jirre ofirraa dhiisee asirratti tokko ta'uufi kitaaban itti barreessanii. Yashrahuuna biha sunnata, sunnaa nabii keessatti ibsaadha, allatii kaana aleehaa rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam wa ashaabuhu, tan ergamaan keessatte, asaabaan keessatte, walquruunul mufaddalatu, jaarroleen caccaaltuun dabarte tan keessatti turte, allatii man lazimahaa, tan namni isii qabate, najaa min alfitani, fitinaarraa najaa bahu, waman haada, namni maqe, anhaa, aqiidaa tanarraa, halaka fi diinii, diin isaa keessatti ni halaakama, allatii qaala fiihaa rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam, tan rasuulli keessa je'e isiin tun, taraktukum, ani isin dhiiseetiin jira, alal beeydaa'i, karaa adii irratti, leeyluhaa, yoo halkan irra gabbuutees, kanahaari, akkuma guyyaadha. Maal barbaadda tanaa achi? Taraktukum alal beeydaa'i, karaa adii irrattiin isin dhiisee deema, leeyluhaa, dukkana yoo kaatee irra gabbuutees karaa kan kanahaari, akkuma nama guyyaadhaati. Maaltu si barbaachisa ajaa'iboo kana ala? ويقول الله جل وعلا، ربي نجا، اليوم يئس الذين كفروا، arraangi qaalii rabbii dide garaa murate، من دينكم، diin keessan irraaye، فلا تخشوهم واخشون، jaran sodaatina, anuma sodaadhaadhaa yeeboo. Maaltu isin dhibee miti? اليوم أكملت لكم دينكم، an arra diin keessan isinii guuteetiin jiraa je. Diin kun guutame, ganaa bakkirraa finnee guutu ni jirti wanni irraa kun. وأتممت عليكم، isin irratti gartee أكملت لكم، isiniif guuteetiin jira diin keessan، وأتممت عليكم نعمتي، tola oolee isin irra qananiiti jaan، ورضيت لكم الإسلام، islaaminaa isiniif file، دينا، diin ta'uudhaaf jechuudha je rabbiin. Ni'maa tana laal akkan je: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي je. Islaaminaan ni'maadha. Ni'maan rabbii tun ni'maa mutlaqii fi ni'maa muqayyad qabdi. Ni'maan mutlaqii fi ni'maa muqayyad qabdi. Fakkeenyaaf, ni'maan mutlaq هي المتصلة بسعادة الأبد، ni'maa gartee milkii zalaalamiif keessaa qabdu، المختصة بالمؤمنين لا، ta mu'mina qofaa tana baan, ni'maa islaaminaadhaa tan, ni'maa sunnaadhaa tan، التي هي أمرنا الله تعالى أن نسأله، salaata keenya keessatti kan kadhachuu rabbiin nu ajaje sanii jee boola. Akkamitti? اهدنا الصراط المستقيم man jennu karam، صراط الذين أنعمت عليهم، karaa warra tola irratti ooltee. أنعمت عليهم jennu ni'imaa bara. An'amtaan sun ni'imaa ni'imaan raqqananiite irratti tola ooltee jechuumi. Ni'imaan islaamaa tun ni'imaa mutlaqi jechuudha. صراط tan akkasitti فقال صراط الذين أنعمت عليهم. ويختص به أربعة أصناف، ni'imaa tana gosa afurii qaba. Nama afur qofaa qaba ni'imaa tana. Ni'imaa rabbiin أنعمت عليهم jeetan tan وأتممت عليكم نعمتي jeetanaafi أنعمت عليهم jennee tan faatihaa keessa kadhachaa oolu sun takkaa je. Quraana keessatti kadhachaa oolu sun tami jennaan, ويختص به أربعة أصناف، namas afuriitutu isii tana isiidhaan kophaawee kophaa fudhachuu dandayaa jee. Ni'imaa rabbiin asitti imma أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ta rabbi jeen tan nama afurii qaba jee. النبيون، taakka ambiyoota, takkaami، والصديقون، siddiiqtota, lamaami، والشهداء، shahiidota, sadiimi، والصالحون، saalihoota akka orma gaggaarii. Warri kun ni'imaa tana keessa jiran. Ni'imaa tam keessa jiran? Ni'imaa muqayyadaa keessa jiran. فليس لله على الكافرين نعمة بهذا الاعتبار، warra qaalii rabbii dide ni'imaa kanaa tana ni qabaare? Hin qabu. ولكن ni'imaa numa qaban, ammoo ta qaban ni qaban. Eegiha, ni'imaa mutlaq hin qaban, ni'imaa muqayyad qaban isaan. Ni'imaan isaanii ni'imatu muqayyadi, ni'imaa hidhamtuu taate hanga tokkoon. Ni'imaa walii galaa warri qabu, ka addunyaa irrattis milkii, ka aakhiraan isaa milkii. Ni'imaa mutlaq jechuun ni'imaa gad lakkifamtu jechuu, ta namni si wadaaqu hin jirre. Laa maqxu'ati walaa mamnu'aa. Ni'imaa gad dhiifamtu jechuun ni'imaa mutlaq jechuun. Addunyaa irrattis ni'imuma keessa jira, Rabbi isaa gabbaree jiraachuu jira, akhiraa tokkottis rakkuma bal'inuma isaa keessa jira, ni'imaa mutlaq keessa jira. Ni'imaan muqayyad ammoo wan ni'imatu saaniyatu an ni'imatul muqayyadatu wayil muttasilatu bidduniyaa faqat. Ni'imaa addunyaa qofaan hariirooti. Ni'imaan muqayyadaan sun ta akkami jennaan, ka ni'imatu sihati, fayyaa faa Rabbi sii kannu, wal ghinaa, abbaa qabeenyaa Rabbi si godhu, wa aafiyatul jasadi, qaamni nagaya si ta'u, wa tabsiixil jaahi, sadarkaa Rabbi si godhee daanyummaa faa qabaattee, yookaa ati woma takkaan ka hayyuu taatee woma takka takka kaa tana nutti siin kabaju qabaachuu, wa kasratul waladi, ilmaan lafa guutuu. Ni'imatu muqayyadaadha amma tun. Ilmaan lafa guutee, namni tokko ilmaan 40 faa, 30 faa, 60 faa namni tokko qabaatee, ilmaan warra sanii jedhanii namni si sodaatuu faa, ni'imaa muqayyadi amma tun kanaa tun laal. Wazawjati lasanati, jaartii gaarii faa, kanumatti kaafiraa Rabbi diddee, qaalii Rabbi diddee teessu. Jaartiin tee halkanii guyyaa tasi jalaan kaane kaa. Haa akkanaa kana kaa qabaachuu. Wa amsaalu haazii fahiya ni'imatu tun mushtarikatun beynal barri wal faajiri. Gaarii fi hamaa jidduus numa jirti jeeboo tun ni'imaan. Tun naa'ee ni'imaan muqayyadaan yashtariku fiiha albarru wal faajiru wal mu'minu wal kaafiru, mu'minaa fi kaafirri. Wa bihaadha al-i'tibaari, karaa kanaan yoo laalle, yasi'u an yaquula jechuun nuuf ta'a, an'ama Allahu ala al-kaafiri, Rabbiin kaafira tolatti oolee jechuu ni dandeenya. Wa lil istidraaji, tun istidraajaa fi mokkoruu fi wa ma'aaluhaa ila al-azaabi, booddeen azaabatti, wa shaqaa'i. Qaalahu Ibnu al-Qayyim fi ijtimaa'i juyuushi al-islaamiyya wa fi al-fawaa'id. Akkanaatti jirti jechuun imaan. Tanaafuu Rabbiin al-yawma akmaltu lakum jeen, isinii guute jeeboo. Maal? Diinakum, diin. Kamaalli ka diin, guutuun diin ka diiniiti. Tamaamni immoo ka ni'imaati. Rabbiin diinis nuu guuteeti, ni'imaas nuu guute laal. Diinis nuu guuteeti, waa takka irraa hin hafne, ni'imaas nuu guutee jira jechuudha. Mu'minni kanatti taa'u kun diin isaa guutuudhaaf ni'imaan isaallee isinirra guutu. Ni'imaan teessan ta muxu. Ee? Rabbiin akka jee, Ibnu Qayyim akka jiru, adaafal kamaala ila diini jedhe. Kamaala diinitti irkisee jee. Akmaltu lakum diinakum, diin keessan jeeti isinitti irkisee jee diin. Ni'imaa immoo wa atmamtu alaykum ni'imatii jeen, ni'imaafitti irkisee jee. Diin isinitti irkisee, ni'imaafitti irkisee jee. Diin nuuf, diin keenya, ni'imaan ta Rabbiiti. Alla ni'imaa guddoodhaami. Qul bifadlillaahi wa birahmatii jee. Haa, fadlii guddoodha. Bakka tanatti jechuuf jechuu jirra malee. Haaya. Ridaa immoo islaaminaadhaaf godhe, waradiitu lakumul islaam, islaaminaa isiniif jaaladhe je. Tana malee ta jaalatamtu hin jirtu jechuuf jaa je. Inna diina indallaahi, diin jaalatamaan waradiitu je'een kun, waradiitu lakum, isiniif jaaladhe hin jenne, maal? Al islaama jee bar. Islaamummaan tun nu jaalatamtee jirti jechuun. Isii tana malee ta biroo ta jaalatamtu hin jirtuudhaatu as keessa nuuf jira laa. Maali? Waman yabtaghi ghayral islaami je Qur'aana birootiin ammaas. Namni islaaminaa tana malee ka'ee barbaade, waan Rabbiin gabbaran takkaa jira je'ee, falan yuqbala lahu minhu, Rabbiin isarraa hin qeebalu, wa fil aakhirati minal khaasiriin hin jenne. Inna diina, diiniin jaalatamaan, indallaahi, Rabbi biratti, al-islaam. Waradiitu lakumul islaam. Islaaminaa Rabbi isinii jaaladhee jedhe. Tanuma dubbiin Rabbii laal. Haadha wa manaatu خلاص. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وخذ بناصيتنا للبر والتقوى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم من أرادنا وأراد المسلمين أشغله في نفسه، ورد كيده في ناره، واجعل تدبيره وتدميره يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين. هو الذي حدا بالعلماء، ka ulamaa'ii ari'ee kana jeeboo lafaa ka'utti، kal Barbahaarii, akka Imaam Albarbahaarii kanaa, fi ghayrihi, warra birootiis, ilaa rasmi, gara sabachiisuutti, axariiqati saxiihati, karaa sahiha. Alma'khuuzati, fuudhamtuu ka taate, min kitaabillaahi, kitaaba Rabbiitii fi wa sunnati rasuulihi sallallaahu aleyhi wa sallam, sunnaa rasuula isaa, wa hadyi salafi, qaceelfama salafaa, min ajli an yasiira aleyha almuslimuuna, akka muslimtoonni isiirra deemuuf jecha. Wa haazaa min annasiihati lillaah, kun nasiihaa Rabbi yaaduudha jee. Addiinu annasiihatu qulnaa liman? Lillaahi hin jennee? Rabbii fi Rasuuli wa lirasuulii wa likitaabii wa li'a'immatil muslimiina wa 'aammatihim jee. Nasiihaa jalaa namayyuu hafuu hin danda'u. Nasiihaa Rabbiif yaaduu, wa lirasuulihi, ergamaa isaatiin nasiihaa yaaduu, wa likitaabihi, kitaaba isaatiif nasiihaa yaaduu, wa li'a'immatil muslimiina, imaamawwan muslimaatiifis nasiihaa yaaduu, wa 'aammatihim, hawaasa muslimtootaatiifis nasiihaa yaaduudha jee. Rabbiif nasihaa yaaduun isa tokkichoomsuudha, tawhiida isaa qabachuudha, karaa inni si ajaje bobbahuudha. Rasuulaaf nasihaa yaaduun inni ergamaa Rabbirraa nudhufe, wanni inni dubbate hundi waan haqaati, baaxilli keessa hin jiru jettee yaaduudhaan Rabbiif nasihaa, Rasuulaaf nasihaa yaaduudha. Wa annahu mursalun min Rabbinaa, Rabbii keenyarraa ergamee jettee beeytee. Walikitaabihi, kitaaba isaa, an tu'mina bihi, itti amantee wanni isa keessa jiraa hundi dhugaadhaa jettee itti amanuudhaan nasihaa Qur'aanaa yaaduudha. Wa an taqra'a kitaaballaahi lafzahu wa ma'aanihi, lafzii isiidhaatis Qur'aana qara'uudha, ma'naa isaatis qara'uudha. Akka ammaan tana qara'an kanan nasihaa Rabbi yaaduun tan akkanaa tana. Qur'aana qara'u lafzii isaatis, lafzii qara'uudha nasihaa Rabbi yaaduun, ma'naa isaatis qaraatee adda baafachuudha nasihaa Rabbi yaaduu jechuudha. Lillaahi wa likitaabiin, kitaabaaf nasihaa yaaduun akkana jedhan ulamaa'iin. Wa li'a'immatil muslimiina, imaamawwan islaamaatiif nasihaa yaaduu. Imaamawwan muslimtootaa jechuun imaamawwan muslimtootaa warra akka ulamaa'ii gurguddaa duratti aqiidaadhaa fi diin kana lafa qabanii tartiiba godhanii nama kana akka namni bayyanatu godhanii nama karaa irra deebisan kana hunda nasihaa yaaduudhaafi jee. Akkas jechuun jechoota isaan karaa isaan irra deemanii fi adeemsa isaan irra deeman daliila isaan qaban laaltee daliilaan uzrii kaayuudhaafi jee, yoo isaan dogoggoranillee bakka takka takka uzrii kaayuudhaafi jee a'immaa islaamaatiif. Ammaas a'immatil muslimiinaan daanyota muslimtootaatii nasihaa yaadu. Daanyaa ta'ee nama islaama ta'e hundaa'u waan silaa inni godhuu qabu bira dhayxee gurratte, waan akkanaa tana godhu qabda, waan akkanaa tana, wanni akkanaa tun miidhaadha biyyaa taati, akkanaa dhiisa, waan akkanaa tana dalagaa. Odoo bakkuma nama walgahii hunda lafaa kaatanii qaanii namaa gad dirgim godhuu hin ta'in, bakka walgahii hunda waan faallaa shari'aa malee ni dhiifte dowlaalleen aboo ka'amee ceephoo isarra buufadhaa jedhan. Walii daanyaa buusuu deeman kanaas ceephoo irra buufadhaa jedhanii, namni kun dhufee gaaf tokko maarree nu nyaate, gubboo nurraa nyaate, maarreedha nu godhe, maal nu godhe jedhan. Akkasii miti. Rakkoo gizeedhaan duraan mana daanyaatti dhaqanii itti himan, rakkoon tana boo takkanaa qabdaa tana sirreeffadhu, takkanaa kana qabdaa tana sirreeffadhu. Bakka gandi jirutti faarsiteetuma biraa deemte, isin badoodha jettaan. Hogguu kophaatti dhufte, eeggadhaa, waan akkanaa, waan akkanaa. Hoggaa nama bira jirtu ahaa jetteeti qaceelloo sirreessitee namaas akka jalatti mataa qabatanii waliin deeman gootee yookaan biyyaa bade jechuudha. Bar Rabbiin ni beekaa meeqimaasaati. Kalimatu haqqin inda sulxaanin jaa'irin, fuula dura dhaabbattee akkasitti itti dhayxee mana isaatti itti dhukaafta, jecha hamaa itti dubbatta. Gunni haqa fudhachuu didi, sanumaa namarra qaanee isaan hin jirtu oggu tokko illee. Akkasi kaa'ee xayyib akkanaa jechuudha jettaan. Wa aammatihim, hawaasa isaaniitiif, hawaasa tawhiida barsiisuun, bid'aarraa akka qulqullaawan godhu, akka Rabbiin wal arkatan godhuun nasihaa. Wa aammatihim, hawaasaaf nasihaa yaaduu jechuun namni akka tawhiida baratu, akka waan islaaminaadhaa baratu, akka waan nama shari'aa keessatti namarraa hamtuudha tun isinirraan fakkaattu, takkanaa shari'aadhaa gaarii, diin islaamaa keessa namni kana jiraachuu qaba jedhanii akkasin nama barsiisuudha laa. Ammaa law kaana al-amru khafiyyan, amriin hogguu dhokataa ta'e, lam yubayyan, kaddan baafamin, walam tu'allaf haadhihi al-mu'allafaat odoo tahee je. Ammaa odoo. Amma ammoo law kaana odoo ta'e al-amru khafiyyan amriin Rabbii tun dhokataa ta'ee walam yubayyan ka addaan hin bahin ta'ee wa lam tu'allaf haazihil mu'allafaatu kitaabnilleen ka itti hin kaayamin tahee ladalla kasiirun minan naasi silaa hedduun namarraa ta'e karaarraa maqee dhumaa jee. Laal amma gaa kanaas wali qabneetuma callifnee teenyaan kitaaba kana inni fi hin dubbatu kaa bid'aanis akkanuma nu bira boroorti shirkiinis asuma boroorti wanni adda addaa asuma nu bira yaati. Nutis kitaaba immoo yoo kitaabaa mana nu guutuudha. Khaliixaa hunda keessa mana ni jira. Bakkayyuu maktabaan si guutu. Atiis hin dubbattu. Namninis itti dubbattee hin dubbattu. Mee faayidaan tunoo maali reegus? Mee faayidaan ati qaraateef hoo maali? Faayidaan kitaabni buufameef hoo maali? Hoggaa ati calliftee itti dhiifte. فهذه المؤلفات ولله الحمد كتابا كايمتو تاتي نعمة من الله وحجة من الله على خلقه نعمة ربيت Waxujjatun minallaahi hujjaa Rabbiiti alaa khalqii uumaa isaa irratti. Rabbiin kitaabbanuma isaa kanama akkanatti ulamaa'ii gurguddoodhaan Qur'aana isaa ka buuse, hadiisa isaa waan sanirraa hafe ulamaa'iin hadiisaa fi Qur'aana kana keessa hordoftee laaltee waan walitti akkasitti nama gaffiddi kan hujjaa Rabbiiti. Liyahlika man halaka ka halaakames hakka halaakamu. An bayyinatin, eeguma amriin adda baateef, wa yahyaa man hayya, ka jiraates sirritti akka jiraatu, an bayyinatin, eeguma dubbiin adda baateef. Akkana kaa. Namuu adda baateefii taa'uu qaba. Ee. Uumaa isaa tanarratti kitaabban gurguddaan akka Ahmad ibn Hanbal musnadni kun, akka Abu Daawud, akka Bukhaarii kun jecha Rasuulaa fuudheen nama fidee miree? Inni kun kaa sallallahu alaihi wasallami kitaabban kun waa adda siin ibsine ree? Hujjatun minallaahi haa hujjaa Rabbi irraa taate alaa khalqi uumaa isaa irratti. Ee liyahlika man halaka ka halaakames haa halaakamu an bayyinatin eeguma dubbiin adda baate. Wa yahyaa ka jiraates haa jiraatu sirritti an bayyinatin eeguma dubbiin adda baate. Walitti hoshorree hoshara walitti dirgim godhanii jiraachuudhaa mitii jechuudhaa bar. Ee. Hayyaadha. Sasana kee. Sirritti haa jiraatuu jee man hayya ka jiraatus an bayyinatin eeguma dubbiin adda baateefi. Ka halaakames haa halaakamu ka sirri jiraates haa jiraatu. Maaf namni asuma jidduutti shubahaata keessa jiraataan bakka lamatti adda baatee haa jiraatuufi. Ee. Akkanaa baro. Walitastabiina sabiilul mujrimiina hin jenne. Karaan orma badaatis dirree ba'uu qaba. Ee. Ee. Eh? Fuula 10 kitaabni fuula 10ti. Qaala al-Barbahaariyyu rahimahullah. قال البربهاري إمام البربهاري نجي رحمه الله ربي رحمته في الحمد لله جee galatoonfate. Alhamdulillaahi galanni Rabbiif kullii wanni faaruu taate jechuun lillaahi Rabbiifi. Allazii Rabbiin sanuu hadaanaa ka nu qaceelche lil islaami islaamummaaf ka nu qaceelche jee. Wamanna aleynaa Alhamduun ma'anaa kullul hamdi jechuuti. Jamii'ul hamdi jechuuti. Hundi waan faaruu taatee lillaahi Rabbiifi faaruu taheen Rabbuma qofaaf taati. Lillaahi allazii hadaanaa Rabbiin ka nu qaceelche lil islaami islaaminnaadhaaf. Wamanna aleynaa ka tola nurratti oole bihii isa ka tola nurratti oole. Islaaminnaa jechuudha. Wa akhrajanaa ka gadi nu baase irra caalaa ummataa keessatti haala taaneen jechuudha. Wa akhrajanaa ka nu uume fi kheyri ummatin irra caalaa ummataa keessatti ka nu uume jechuudha. Tanaafuu Islaaminuma tana namaa kannuun ni'maa ni'maa oliiti. Ni'maa isii ol hin hafin. Odoo ati Islaaminaa tanarra dhalaachuu baatte karaan sirrimaa'u sitti hin fakkaatu. Ichii deemtee itti galuu hin dandeessu. Aboo dhiisi karaa abbaa keenyaa jettaami. As garagaltee itti seenuu dandeessa. Alhamdulillaahi kaa. Islaamummaa tanarra dhalachuufu achi booda as deemnee diinuma kanaa barannee seenna keenya jenneeti. Naadiri gaa warra Rabbi tolarratti oolee bira, warri Rabbiin guyyaa keessaa islaaminaa qabsiisee as garagalee seenee akkana tolu kun, warra Rabbiin durumaanuu ruuhii isaa tolarratti oole malee, Allah Allah Allah, eessaa barni jabaatti. Kunuu eega tarbiyaa meeqa seenee, kitaaba meeqa dubbisee cinqatee bar, aboo dhiiroo garaan galamoo garaan galu, dhiiroo karaa kana akkamitti jee halkanii guyyaa hiraaree, ka Rabbi rahmata godheef ammoo manaa moo tokko faan harka jee akkasitti dhufaa bar. Akka jabaa bar dubbiin. Tole. Fanas'aluhu, Rabbi kadhanna, at-tawfiiqa, nu gaxxamsiisuudha Rabbi kadhannaa jee. Haza akkana jechuun alhamdulillahi jee jammare khutbaa kitaabaa. Bada'a bilhamdi amalan bisunnati. Alhamdulillah jechuun sunnaa nabii dalaguudha. Kaana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yahmadullah wa yusni alayhi. Nabiin alhamdulillahi jeeti wa yusni alayhi, faaruu dhangalaasa jee. Nahmaduhu jee. Inna alhamdulillahi jechuun hamdiidha jedhamti. Nahmaduhu jechuun sanaa'a jedhamti, takraarul hamdi. ويثني عليه في كتابه مخاطبته. Kitaaba isaa keessattii fi hoggaa nama dubbisuus, hoggaa khutbaa godhus, waa cufaa'u akkana nabiin godhe. وهكذا كان السلف رحمه الله. Salafu saaliinis akkana, وأهل العلم nis يبدؤون كتبهم بسم الله الرحمن الرحيم. كتابا بسم الله جمرا اقتداء بالعزيز، كتاب العزيز اتدمو. الحمد لله رب العالمين يا أمي ربي فاتحة دان ايقلي. فاتحة keessatti qur'aana maaliin eegale Rabbiin? Alhamdulillahi rabbil alamin jee hamdiidhaan hin eegalle. Akkasitti qur'aana Rabbii kanatti hidhamaniiti eegalanii. Iqtidaan bificli nabi sallallahu alaihi wasallam, dalagaa nabiittiis hidhamaniiti eegalanii jechuu. Alhamdulillahin jamii'ul mahaamidi jechuu, cufti waan faaruu taate. المدح والثناء على الممدوح. الله جل وعلا يحمد لذاته. Rabbiin zaata isaatiifis ni faarfama, akkasumatti asma'a isaatiifis ni faarfama, sifa isaatiif ni faarfama. ويحمد لأفعاله، dalagaa isaa irrattis ni faarfama. فله جميع أنواع المحامد. Wanni faarri anwaa'ini hamdii faaruu hundi tanuma isaati. لأن جميع النعم منه سبحانه وتعالى. Cufti ni'imaatu rabbumarraa. وأما غيره، أما warri biroo، فيحمد على قدر ما يسدي الجميل، hanga أي ما يقدم إليه من الجميل، hanguma waan gaarii qabu san takarra faarsan jechuudha. حمد المطلق rabbumaaf hayyaadhaa jee yaabboleessoo. Haaya, فنسأله التوفيق، nu gaxxamsiisuudha Rabbi gartee kadhannaa jee. Akkana gaa. لله، Allahaa fi Allahan kun اسم من أسمائه تعالى، maqaa Rabbii guddaati. Kulli maqaa Rabbii kabooda 99 jennu sun hundinuu maqaa kana jala dachaa. Allahaan maqaa Rabbii guddaati. وإليه يرجع كل اسم من أسماء الله تعالى، هو الاسم الأعظم، قاله سيبويه. اسم الأعظم جان، اسم الله الأعظم خجان سن الله خنا هانga jaamu takkatti jechuu akkana. Allah jechuun hiikkoon isaa maali? Isa sila gabbaramaa jechuu, المعبود jechuu. Allah jechuun المعبود jechuu hiikkoon isaa, isa gabbaramaa ta'e jechuu, kan qalbiin itti jiidu jechuu, kan qalbiin gara isaa kuftu jechuu, kan qalbiin isatti haajamtee takkallee itti fuudhamtu jechuu. Hayyaadha jee yaabboleessu. Nam tokkollee وهو اسم لا يطلق إلا على الله، maqaa Rabbi irra malee hin dubbatamu. ولم يتسمى به أحد غير الله. Allah malee nam tokkollee isaaniif hin yaamne. حتى الجبابرة والكفرة، warri zaalimtootaa fi kaafirtoonni kun hundi namni maqaa Allahaatiin if yaame tokko hin jiru. والملاحدة، warri ilhaadaa, warri diinitti namannees tokko ka maqaa Allahaatiin if yaamuu danda'e hin jiru. ما منهم أحد سمى نفسه، tokkoon isaanirraa ta'e ka lubbuu isaa yaame hin jiru. Allah Allahaatti. Fir'aun ما قال، Fir'aun illeen hin jenne bar, أنا الله hin jenne bar. Maal jee malee? Ana rabbukumul a'laa jee malee ana Allaahu hin jenne. Fahaazaa ismun khaasun billaahi ta'aalaa. Maqaa Rabbi qofa dhunfaadhaati, waa takka namni ka itti isa kaassin jiru. Allaah Rabbil aalamiina, Rabbii aalamaa, maalika aalamaa, mutasarrifu, garagaggalchaa aalamaa, wal aalamiina jam'u aalamin wa huwa jami'ul aalama jechuun maali? Kullu maa siwallaahi. Wanni Allaah hin ta'in aalamuma jedhamti. Samiin aalama, dachiin aalama, makhluuqni aalama, wanni jiraatu hundi aalama jedhamti. Allaaha tokkichaa qofa aalama keessa hin jiru, aalama hin jedhamu inni. Inni Allaaha jedhama malee aalama hin jedhamu. Aalimni woma Rabbi hin ta'iniin aalama jedhaniin. Aalama jechuun uumamuma jiru kanaa jechuudha. Hee. Rabbi aalama sadeenii warri jiru. Aalama sadeeniif eega Rabbi ta'e jara kanaatu aqliis qaba, sammuus qaba. Tuun isaanii gadi Rabbi tahuun baaba owlaan beekamaadha jedhaniin kaa. Aalamiinaa kana yaa'attii saniitu jamii uqalaa'aati jechuudhaaf jedhanii. Akkana gaa boo. Alhamdulillahi allazii hadaanaa lil islaami, al islaamu akbaru ni'imatin. Irra guddaa ni'imaati islaaminaan. Al yawma akmaltu lakum diinakum. Arra diin isinii guute, wa atmamtu alaykum ni'imati. Ni'imaa kiyya tola isinitti oole, wa radiitu lakum al islaama, islaaminaa isiniif file diinan jee kunoo nuu file laal ni'imaa guddoodha tun. Islaaminnaa diin ta'uudhaaf Rabbiin nuu filee jira. Irra jiraanna, irra duuna. Fabilislaami tammatin ni'matu alal muslimiin. Islaamummaa kanaan ni'imaan muslima irra guutamte. Qul bifadlillaahi wa birahmatihi fabizaalika falyafrahu. Fadlii Rabbiitiin, rahmata Rabbiitiin. Tanaafuu gammadaadha. Islaaminnuma qabaachuu tanattu. Gaaf tokko hadiisa kana, aayata kana mawluuda irra nu daliilfachiisan. Qul bifadlillaahi wa birahmatihi fabizaalika falyafrahu hin jenne, tanaafuu gammadaa hin jenne jedhan. Gammadaan edaa ta shubbisaati. Lakkii, islaaminnaa nuu kannuu tanaaf jechuudha. Bifadlillaahi wa birahmatihi fabizaalika falyafrahu. Kanaaf haa gammadanii jechuudha malee. Nama waan jaalatu fassare akkasii bareedaa. Fadlullaahi, tolli Rabbii, wal islaamu wal rahmatu hiyal Qur'aan. Fadliin Rabbii islaaminnaadha. Rahmanni Qur'aan. Falyafrahu bil islaami wa bil Qur'aani. Islaamummaa fi Qur'aanattis haa gammadanii jeeboo. Dukkana keessaa ifaan nu baase. Waan hin taane irraa nu eega. Namni babbareedaan kun beeyladaadhaa bar booda Rabbi kitaaba kana buusu baate. Faranjiin ammaan tana akkami jirti? Cinqii ajaa'ibaa keessa kuttee beekumsa makiinaan tolchanii, xayyaaraan tolchanii, kompiitaraan tolchanii, waa meeqaan tolchan tana wallaalteeti dhiirti dhiiraa haa fuutuuyi. Mee laalaa dubbii tana. Edaanuu ogguu ol kuttee ol kuttee ol kutte, namni Rabbii fi Rasuulaa fi kitaaba kanaan, namni kitaaba kana qabatee hin deemne edaa sammuun isaa if jala gad deebiti jechuu bar. Dhiirti dhiiraa haa fuutuuyi. Dhalaanis dhalaa haa fuutuuyi. Ayyaanni ersii addunyaa haa kabajamuuyi. Guyyaa balaadha. Akkam jechuun maa? Bara dubbii ajaa'ibaati kaa laal, aqliin tun ifiin namni sammuu tanaatu qaceellorra na kaayaa if baanchuu sirritti hin jiru. Sammuu wanni karaarra kaa'u kitaaba kanaa karaarra kaaya. Nama kana babbareechee wanni akkanatti oofa. Kitaaba Rabbii kanaa akkana nama babbareechu jira. Islaaminnaa gurraan dhaga'ee bitatti dalagu tanaa akkana sirreessu jira. Warri islaaminnaa tana harkaa hin qabne halkan hiraari bulu, guyyaa cinqitti oolan, halkan cinqitti oolan. Ati balaan takka dhuftu alhamdulillaahi boo Rabbii kiyya jette. Yoo ni'imaa Rabbii argatte alhamdulillaahi shukrii Rabbiiti jette. Egaa boo kana hunda kana quban qabu namtichi Rabbii isaa kana hin beekne. Wallaalli Rabbi wallaaluu irra wallaalaa gadii dachii tana irratti nama. Isa wallaaluu as wanni hafe dachii tana irra hin jirtu. Haaya. Geesse. Sallallahu alayhi wasallam jeeni. Al-Islaamu was-sunnatu jeeni. Bakka tami dhaabnerra? Illaa bil aakhiri jedhe. Sunnaan kaa karaa nabiiti, walaa yaquumu ahadumaa illaa bil aakhiri. Aaya achi gara galchine, qaala al-mu'allif fa min as-sunnati luzuumul jamaati. Haya, اعلموا الإسلام السنة والسنة هي الإسلام، يعني الإسلام islaamummaa jechuun طريقة النبي الذي جاء بها الرسل، karaa nabii kan ergamtoonni dhufaniin صلى الله عليه وسلم عليهم الصلاة والسلام. وكل الرسل جاء بالإسلام، cufti islaaminna, cufti ergamtootaatu islaaminaadhaan dhufan. فكل نبي دعا إلى الله، cufti anbiyaatu gamuma rabbii irra yaamee jee. وجاء ni dhufe jee، بشريعة shari'aadhaan، من عند الله rabbuma biraa dhufe jee. Akka warri saayinsootaa yuusanii mitii jee. كذلك والإسلام waan ambiyoonni dhufaniin sanii islaamummaadhaa jee. Isaan akka jaan beetee, ambiyoonni kun nama faffaxina faxinummaan irra kutteeti jan. Bakka inumaatu nama kana sirreessuu keessatti warri ambiya jedhan kun jetti, warri falaasifaa tun, warri feeylasuufaa tun akka itti warri ambiyaadha jedhaniin kun faxinum ummata faffaxinaatu jira jedhan. Faffaxinummaa isaanii keessa kutaniiti guyyaa akkatti to'an, guyyaa seera jala nama oolchanii fixanii, halkan dukkanaa bakka namni agarretti akka namni to'annaa seeraa jala buluuf jecha rabbi sin dhiisu namaan jedhanii, akka ati waan balleessine jecha. Ambiya jechuun namuma faffaxina tokko kan to'annaa seeraa jala nama galchu akkanatti amanan isaan. Laal, jallina isaaniiti jechuudha, jallina isaaniiti. فالإسلام عبادة الله وحده، nabiyyiin shari'aadhaan rabbi biraa dhufe hundi isaaniitu. فالإسلام عبادة الله waa tooftaa miti، وحده في كل وقت بما شرعه الله، yeroo hunda waan rabbiin karaa godheen malee waan fi namatti tooftaa baasanii miti. وقد شرع الله للأنبياء، rabbiin ambiyootaaf karaa godhee jira، شرائع shari'aa hedduu، إلى آجال ثم ينسخها، فإذا نسخت كان العمل بالناسخ والإسلام. Hoggaa sun nasakhamte, kana sakhe kana dalaguutu islaamunnaadha, harka if kennuudha jechuudha. Ambiyaa dabree dhiisanii إلى أن نسخت تلك، hanga sun nasakhamtutti. Gaafa nabi Muusaadha, eegana nabi Iisaatti duuba dhufe. Yahudaan nuti keenyarra malee jettee goggooyti. Aboo gaa warri nasaaraa kana jala deema. Eegana nabi Muhammad abbuu dhufe, tunis teenya malee jettee goggooyti. Sila akkasii miti yoo hanga nasakhamtu jaluma deemu shari'aati Muhammadin صلى الله عليه وسلم kana garaan illee yaada jeeni. والسنة هي الإسلام jika، والسنة sunnaan هي الإسلام islaamummaadha. لا فرق بينهما، garaagarumsi jidduu isaan lamaanii hin jiru jeebo. Sunna jechuu waggu fassarre بالطريقة, xariiqa nabiitiimi, karaa nabiiti. فلا فرق بينهما, sunna jechuun karaa nabiiti mire, islaaminna jechuunis rabbitti harkaf kennuu mire, harma nabii sanirra jiraachuudha. Rabbi sun tokkuma walitti. ولا يقوم أحدهما, tokkoon isaan lamaanii waan dhaabbatu، إلا بالآخر, kaanitti malee. Walumaan deemti sunnaa fi islaamummaan. لا يقوم الإسلام إلا بالسنة, islaamummaan sunnaa malee hin dhaabbatu. ولا تقوم السنة, sunnaanis إلا بالإسلام, islaamummaan malee hin dhaabbatu. فالذي يدعي الإسلام, namtichi islaaminaan himadhaju، ولا يعمل بالسنة, sunnaa nabiitti hin dalayin, xariiqa nabii kana jechuu bar, طريقة الرسول صلى الله عليه وسلم jechuudha, ليس بمسلم مسلما جاءمو جي. والذي يعلم السنة, namtichi sunnaa nabii beeku، ولا يسلم لله, rabbitti harka hin kennine, sunnaa nabiitiin beekaani danda'a, هذا ليس بمسلم, kun muslima rabbitti harka hin kenne sanii miti، وإن عرف السنة, haa beeku illeedha. فلا بد من الجمع بينهما, islaamummaa fi sunnaa wali qabachuun hafiinsumaa hin qabu jechuudha. Islaamummaan harkatti if kennu, sunnaan karaa nabii san qabachuu. Karaa nabii qabattee harka rabbitti if kennan malee akkanuma karayyuun harka if kennuu taaree halayya buuta. Karaa nabii san qabattee san irratti harka if kennita malee, sharxii lafa sii kaante irratti harka if kennan malee, akkanuma lafaa kaateeti harkaan if kenna jettee qawwee nama qabachaa deemaa ni taati, hin taatu. Karaa badaadhaan sunnaa jechuun numaa hin ta'u. من سن سنة سيئة, sunna jechuun ta lugaatii fi ta shari'aa adda. Sunnaan هي طريق السنة, sunna jechuun ما كان عليه الشيء, waan garte waa irratti tan takka jechuu، سواء كان حسنا أو سيئا, gaarii ta'uu hamaa ta'uu jechuu. Sunnaa jechuun kana، ما كان عليه الشيء سواء كان سيئا, gaarii ta'ee fi hamaa ta'uu. Sunnaan وتنقسم إلى قسمين، سيئة وحسنة. Sunnaa hamtuu fi sunnaa gaarii jira. Sunnaan Rabbii tun ta gaarii tan. Sunnaan hamtuun ta warra karaa karaan taane karaa godhu sani. Egaa busani jechuudha. Tole. Famina sunnati, sunnaa Nabii irraayi, luzuumul jamaa'ati, jamaa Islaamaa qabatanii wajji deemuun karaa Nabiiti. Famina sunnati, sunnaa Nabii irraayi, luzuumul jamaa'ati, jamaa qabachuun, maadaama al-amru kazaalika. Islaaminaan sunnaa eega taate, sunnaan Islaaminaa taate, fa sunnatu anwaa'un, sunnaan gosa hedduu qabdi. Famina sunnati, garii sunnaa irraayi, luzuumul jamaa'ati, jamaa Islaamaa qabatuun. Wal muraadu hunaa, jamaa qabatuun tunoo ta akkamiidha bar? Muraanni har'aa asitti jamaa'atul muslimiina allaziina kaanu alal haqqi, jamaa muslimaa ka warra haqarra jiru baan. Warra akka shii'aadhaan baanu yoo jam'aadhaa, shii'aanis jam'aadha, suufiin jam'aadha, khawaarijaan jam'aadha bar. Akka hin qabdu hiigaa boo haaya, ikhwaanni jam'aadha. Tole, amma gaa jamaatul muslimiin allaziina alal haqqi, warra haqa Rabbii sanirra jiru baanaa jee. Faman raghiba, namni jibbee ofirraa dhiise, faman raghiba, namni kajeele, ghayral jamaa'ati, jamaa haqaa tana tan ta'in kajeelee, namni wafaaraqaa tana ofirraa dhiisee, jamaa haqarra jirtu tana ofirraa dhiise, baafate jee, haada Islaamaa baafate jee, ana nuqii gateetii isaarraa jee. Jamaa haqarra jirtu dhiisee namni biraa deeme, baafate jee gateetii isaarraa haada Islaamaa. Wakaana daallan, ifiifis jallata, mudillan, jallisaa namaa tahaa jee. Kanaafuu ammal jamaa'atu allatii leysat alal haqqi, jammaadha haqarra hin jirtu immoo tunoo maal jaamaan? Fahaazii laa tusammaa aljamaa'ata alhaqiiqiyyatu, tun jammaa dhugaatii miti. Kullu jama'atin ijtamaat alaa dalaala, jammaan jallinarra wali qabamte, o alaa manhajin mukhaalifin lil islaam, takkaa karaa islaaminaa faalleessu irratti wali qabamte, o ala xariiqatin mukhaalifatin lil islaami, takkaa karaa takka ta islaaminaa faallaa wali qabamte, tun jam'aan jaamtu haqiiqatti almaxbuubat almamduuxat, jam'aa barbaadamtuu faarfamtuu tanan taate. Jama jechuun almuraadu hunaa hum ahlul haqqi, warra haqaati. Walaysa min laazimi zaalika an yakuunuu kasiiriin, nama heddu jechuudhaa miti. Walaysa min laazimi zaalika, sanarraa ka waajibaa miti, an yakuunuu kasiiriin, eega jam'a jenne nama hedduudha hedduu ta'uu qabanii dirqamaa miti. Bal law waahidan alal haqqi, law kaana waahidan, odoo tokko ta'ee alal haqqi, haqa irratti, fa innahu musammaa jamaa'atan. Faljamaa'atu hiya man kaana alal haqqi, jamaa jechuun nama haqarra jiru, qalla ahluhu, warri isa qabate xiqqaatus, ow kasura, heddummaatus. Fatalzamu man kaana alal haqqi, jamaa haqarratti ta'e, walaa tukhaalifu aljamaa'ata, jamaa faallaan deemtu, warra haqaa kana faallaa, bal takuunu ma'ahum alal haqqi, haqarra wajji taate. Faman faaraqa aljamaa'ata, warra haqaa kana dhiisee ka deeme je'eeti, faqad khalaa ribqata alislaami an unuqihi jee. Fasayatii bayaanuudha. Faarfamtu jechuudha. Waluzuumul jamaa'ati yaani adamul khuruuji anha, jamaa qabachuu jechuun irraa baateen deemin, wal ikhtilaafi aleeha, aboo isaan faallaan ta'in jechuudha jee. Faman raghiba akkasii jechuu laalma. Haazaa nassun man faaraqa aljamaa'ata, namni jamaa haqaa tana khilaafe, qiida shabiran, hanga taakku takka, faqad khalaa ribqata alislaam an unuqihi, haada Islaamaa gateetii irraa baafatee jee. Wa'iidun shadiidun, sodaachisa jabaadha. فإن كانت المفارقة في العقيدة، yoo jammaa kana biraa achi bahuun kee aqiidaa keessa faataate, beesu ya'budu ghayra Allaahi, hanga waan Rabbii gadii gabbaruu ka akka shii'aa kana, فهذا كفر وشرك، kun kufriidhaas shirkiidhaaf. وإن كانت المفارقة، yoommoo jamaan adda bahuun دون ذلك، ta shirkii gadii taate، فهو ضلال، jallina. فمفارقة الجماعات، jamaan adda bahuun، لا خير فيها، khayrin keessa hin jirtu. Kufrii fi jallinni addee, kufrii fi jallinni adde. Jallinni sadarkaa qaba. Kufriin kufriidha, jallinni immoo achii gadittis jallinumaa jira, xixiqqaa kan kafarin tokko. Jallinni dilii qofaami, bid'aadhaa fi fisqiidhaa fi firaqa jallinaa kana ta'uudha kanumaa gaditti. عليكم بالجماعة، tanaafuu qabadhaa jammaa. فإن يد الله. Harki Rabbii alal jamaa'ati jam'aa wajjiini jee. ولما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم نبي نقا وديس حذيفة بن اليمان بما يحصل من الفتن وان فتنة أرقموا تا أرى والتفرق الدبين سنمني قنا الدبو تا وسنرى حذيفة نكجين فما تأمرني ما من أججاجين إن أدركني ذلك زمن فتنة لا غافنا دقب مال أججاجين قال تلزم جماعة المسلمين جماعة مسلم توتا قبطا وإمامهم إمام ثاني قبطا فالجماعة لا تكون إلا بأمره تنافو أكنا جيد آمين تناف جمعان أمري لمان جماعتات شرط جماعة يجو جماعتهم أمري لم جماعتهم شرط لمان تاتي تكفى الأمر الأول أن يكون منهجها الكتاب والسنة خران جمان سنتين تو حديثة في قرآن تهو yoo hadiisaa fi qur'aanan tahini jammuma biroo takka jam'aa jaaramtee deemtu usteetuma taate ta hadiisaa fi qur'aanatti simbulle taate tan makka agarte jiraattu taate sun jam'aan ja'amtuu jee odoo dhibba takka walirra kana naqamanii illee jam'aa jechuun jam'aa hadiisaa fi qur'aana irra jirtu jam'aadha. Salaataa ga'e. Haayya wassunnati laysa manhajuma mazhaba fulaanin karaan isaanii karaa abaluu deeme walaa qawla fulaanin jecha abaluu jala yaan jechuudhaa mitii jee. Balil jamaa'atu sahiihatu jamaa'aan sahiihaa alkitaabu wassunnatu ala alkitaabi wassunna hadiisaa fi qur'aana irratti ta jirtu jama'aa sahiihaatii jechuudha. Al-amru saanii tun takkaa miree jam'a jechuudhaaf sharxiin hadiisaa fi qur'aana irra jiraachuu taakka. Ee jam'aan reefu dhaadheessinu harma bira gad dabarre kun ka akkamiidha bar. Yoo ka akkamii barbaadde tokkoffaan jam'a jechuudhaaf hadiisaa fi qur'aana irra jiraachuu taakka. Al-amru saanii an yakuuna lahaa imaamun muslimun yaquuduhaa. Imaamni Islaamaa tokko ka jam'aa isaaniin deemu ka beekumsa qabu jiraachuudha jee. Akkanuma jam'aan gad lakkifamtuun ta gizee feete wal jaalattu, ta gizee feete wajjin yaane, ta gizee feete wal diiddu hin tahuu qabdu. Maal gartee? Imaamni Muslimaa yaquuduhaa ka isii hogganu jiraachuu. Wayarja'u ilayhi wa tarji'u ilayhi ka hogguu wal dhabdillee irratti amrii fixattu deebitee qabaachuu. Laa yumkinu an tajtami'a jamaa'atun biduuni imaamin akkamuu wali qabamanii ka imaamni hin jirre. Walaa budda min imaamin hafiisa hin qabu kun. Yakuunu marji'an lahaa ka deebii isiidhaaf ta'u. Kanaafuu talzamu jama'atal muslimiina jama'aa muslimtootaa qabatta, imaama isaanii qabatta, imaama islaamaa dhiiftee kophaa jamaa taatee hin deddeeminii jechuudha bar jama'aan. Jama'aan hin jirtu jechuu jama'aan akkanatti ta islaamni imaama hin qabne, jama'aan sheekha hin qabne, ta imaama hin qabne, ta tartiiba hin qabne, ta akkuma jiraattu jamma hin jaamtu jechuudha. Ulama haa beekaadha. Ayi. Akkamitti taate? Talzamu jama'atal muslimiina wa imaamahum jamaa muslimaa qabatta imaama isaaniitii jee Huzeyfaan akkana jeen nabiin Huzeyfaadhaan jennaan Huzeyfaan akki jee fa in lam yakun lahum jama'atun yoo jarri sun jamaa qabaachuu baatte hooyi jennaan walaa imaamun ta imaama hin qabne hoo jennaan takkasii ta'tazilu tilkal firaqa irraa fagaadhu jeen. Amarahu an ta'tazila tilkal firaqa san irraa fagaachutti ajaje laal. Falaa yakuunu illaa ma'a jama'atil muslimiina jamaa muslimtootaati wajjin malee jiraachuun hin ta'u. Walaa yakuunu ma'a jama'atin ghayri jama'atil muslimiina jamaa islaamaa ta haqaa tanaan ala jiraachuun hin ta'u. Bal yabqaa wahdahu alal haqqi haqa irratti isaanii wajjin taha ilaa an ya'tiyal mawtu hamma duutitti dhuftutti wa huwa alaa zaalika. Fahazaa fiihi Kana keessatti fahazal mazkuuru min shuruuxil jamaa'aati inni dubbatamaa ta'e kun gaa sharxii jamaata amma himne tanaa wajji annahu laa yakuunu l-insaanu ma'al jamaa'atil mukhaalifati namni akka hin taane jam'aa faallaa deemtu wajji limanhajil haqqi karaa haqaa walaa yakuunuuna tahuu dhabuudha ammaas jamaa'atan jam'aa illaa bisharxayni sharxii lamaan malee hin taane. Tokko an yakuuna manhajumul kitaaba wassunnaa jenneemi wa manhaja salafi saalih karaa salafu saalih wa an yakuuna lahum imaamun muslimun yaquuduhum dureen muslimaa kan isaan harkisu jiraachuudha wa yarji'uuna ilayhi kan wal dhaban itti deebi'an imaamni guddaan falaa diina illaa bi jamaa'ati walaa jamaa'ata illaa bi imaami walaa imaama diin akkanan malee hin ta'u jam'aa wajji malee jam'aanis imaamaan malee imaamnilleen illaa bi sam'in wa xaa'atin. Qaalii qabaatu malee, qaalii Rabbiitii fi xaa'aa Rabbii qabaatu malee. Kana manhajul muslimiinaan. Wahaza huwa sunnatu allatii yashrahuhaa, sunnaan musannifeen ibsu sunis tana jechuudha. Wafii haazaa nahyun ani shuzuuzi, kophaa babahanii yayaa'uu irraa dhoorkaadha, fil aaraa'i, yaadaanis, wal mukhaalafaati, faalla faallaas, wa anna al insaana yalzamu al jamaa'ata maadaamuu leysuu alaa dalaalin, hanga namni jallinarra hin jirre haqarra taanaan kara gara yayaa'uun dhoorkaadha jee kunoo jammaa keessatti. Tayyib. Tanaafuu namni kanarraa maqe haada ribqatul islaamii san baafatee jee. Aadaa Arabaatti annahum yada'uuna lil aghnaami ribaaxan laal. Re'eedhaafi haada morma kaayan fi riqaabi hattaa laa tatafarraq. Akka adda babaatee garagara hin yaane re'ee hedduu tana haada morma hidhanii taanittis hidhanii hidhanii bakkuma takkaa ustee yaati. Wayaakuluha ziibu ka yeeyyiin hin fuune, hin nyaanne. Wahaazil arbixatu takuunu muttasilatan bihablin waahidin, hidhaan tun ta haaduma tokkot dachaati, yajma'uhaa min ajlil muhaafazati aleyhaa, irratti tiiysuudhaaf akkasitti re'ee hidhan. Nabiin Rabbiitii sallallahu aleyhi wasallami jam'aa qabatuu tana tanaf fakkeeyse jechuu. Fa innal jamaa'ata hiya arribaaxu, jam'aan haada kana jechuu, alwaaqi minal mahaaliki, ka halaakarraa nama tiiysu, karribaaxi allazii yakuunu fii riqaab, akka haada gateetii gartee re'ee keessa jiruu san, akka yayyiin hin nyaanne, akka hin banne. Min azzi'bi wa min addiyaa'i, addiyaa'u jechuun baduudha. Wa kaana ni taha namichi sun daallan mudillan jallataa jallisaa, daallan fii nafsihi ani xariiqi mudillan lighayrihi daallan fii nafsihi wa mudillan, ifii jallatee nama isa jala deemus jallisee, wattaba'ahu waman yushaaqiqi rasuula jee ergamaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aala, namni ergamaa khilaafe, min ba'di maa tabayyana lahul hudaa, eega qaceelloon isaa iftee dirree tana teeysu, wayattabi' ka useetuma deddeemu, ghayra sabiilil mu'miniina, karaa mu'mintoonni deemu kana kan deemne, egaa aboo, nuwallihii, isa moosifna jee, maa tawallaa, waan inni mooye, wanuslihi jahannama, jahannam seensifna, wasaa'at, waa hammaattee, masiiran, deebiinii jee. Kanaafuu fal waajibu alal muslimi, muslima irra dirqamni, an yattabi'a sabiilal mu'miniina, karaa mu'mintoonni gurguddaan deeman kana hordofuudha, walaa yukhaalifahum, mu'mintoota gurguddaa kana khilaafee, walaa yashuzza anhum, kophaa irraa bahee deemuu dhabuudha, jam'aa haqaa kana keessaa bahuu dhabuudha jechuudha. Ee, wanni moosisu shayxaana moosisa kaa. Amma khawaarijaa shayxaanni irratti moo'ee hin jiru. Jamaa islaamaa ka haqaa kana dhiiftee kophaa baatee yaa'u jirtiimi. Nu wallii maa tawallaa jee kaa war irra moo'ee jira qabee deemu jiraani, jam'aa wajji walitti dhufuutti hin dhiisu, nama wajji salaatatti hin dhiisu. Imaaman qabdu, aaliman qabdu, beekaan keessa hin jiru. Daaraa akkanaa wayi gartee ibsa. Wallaahi bar daaraa ajaa'ibaati. Khasaaraa moo nama bu'a usteetuma guyyaa jimmaa manuma kophaa garteetuma Allahu Akbar. Rabbuma nu geessa jeetuma bar. Kitaaba Qur'aanaa kana hoo akkanatti itti irraa hiikkatu jira, Rabbummaan tokkichi haa beeku. Akka kana kitaaba irraa hiikkachuu jiranii. Kitaaba sunnaa gurguddaa kana akkamitti irraa hiikkachuu jiran. Hal yaqra'uun Abu Daawud qaraa jarri kun, Tirmizii qaraa, Nasa'ii qaraa, Risaalaan Nuun Miim Nuun malee. Risaalaan Miim Nuun ta gaafattoo haadee asi ciccirsiisattee jettan sanii mee? Risaalaan Miim Nuun malee qabu. Kanaafuu tana kaamoo shaazzii ta'anii kophaa baba'anii deddeemuun barbaachisaa miti islaamummaa kana keessatti jechuudha. Jam'a ja'anii jam'aa warra ooliyaatiis ta'uun halkan dibbee cafaqaa oolu, guyyaa dibbee cafaqaa oolu. Jam'aa shiyaadhaa ta'uun, jam'aa mu'tazilaa ta'uun, firqa daallaa ta'uun, jam'a ja'anii jam'aa cufaas hin taane. Jam'aan ta karaa Rabbii irra jirtu. Ammas waan ajaa'ibaa, jam'aa karaa Rabbii irra jirtu kana ati ka bakka tana taa'uu fi namicha bakka biroo jiru, sheeka tokko ka bakka biroo jirus yaadni kee tokkuma.